Hordoftoota YouTube chaanalii kiyya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? An baay'ee nagaa kooti. Har'a mudannoo na mudate tokko isinitti hima jedheeni. Ganamaan ka'ee jechuudha. Ganamaan ka'eeni ciree hojjechuudhaafi ciree hojjechuudhaaf shunkurtii waan hundumaa qopheeffadhee yeroon hojjechuudhaaf jedhu zayitiin sun hin jiru. Zayitiin sirumaa'u cobsaan isaayyuu hin jiru jechuudha. Innaa akkamitti kaleessa hin bitanneef ta'e, yeroo darbe hin bitanne jettan immoo, engadda ture kan jiraattime, engadda zayitiin jiru jedhee ittimeera ture. Hin irraanfate. Irraanfatee gale. Kaleessas dawwalee ittime, galgala yeroo inni dhufu itti himnaan irraanfatee gale. Naannoo sa'aatii 2 darbeera waan ta'eef yeroo inni galu hojiidha. Irraanfatee gale. Deebi'ee dhaqee bituuf immoo xiqqoo ishee daqiiqa 15 irraan fagaata jechuudha. Naannoo suuqiin garaagaraa jiran jechuudha. Sa'aatii sana immoo deebi'ee deemu jechuun hin ulfaata. Kanaaf jedhee amma ganamaan bahee ganamaan deebi'ee dhufuuf illee isaaf hin tolu, hojii deema waan ta'eef, namatti si erga naan jedhee ture, naan ergine. Amma yoona taa'ee eegeen dadhabe jechuudha. Silkii dawwallaan namatti si erguun dhabe naan jedhee, hojii isaatti deemee, ofii kee bahii biti naan jedhee deeme. Ani immoo ganama kanatti jechuudha qursee fi makooti kan qopheeffadhee nyaadhu saafe booda nyaatu waan ta'eef, namni kan gargaartuun koos jirti jechuudha, hojjettuun koo jirti, garuu hojii biraa hojjetti, mana keessaa otoo hin taane. Yeroo dhuftu dhuftu illee mana keessas na gargaarti, waan tokko tokko waan kana kana naan hojjettu, garuu qodaa fa'aa dhiquu, mana fa'aa qulqulleessuu, wayyaa fa'aa miicuu kana na gargaarti, garuu hojii haala alaa hojjetti, hojiima kan keenya ta'e jechuudha, kanuma keenya jechuudha, isa hojjetti. Yeroo isheen dhuftu isheen baate siif haa bittuu naan jedhe. Ani immoo hamma sanatti waan hin nyaadhu dhabe. Amma sa'aatii 2 ta'uu deemaa jira jechuudha. Ganama keessaa eegee eegeen dadhabe zayitii kana. Baay'ee zayitiin kun ji'a tokko nuun gahu. Liitira abbaa liitira 5tiidha. Abbaa liitira 5ti. Ji'a tokko nuun gahu jechuudha. Baay'een barakatu. Soo birrii meeqa, 400 meeqa galee jira. Siniin jedha. Yeroo darbes gabaallee deemee nagadee ture. Gabaa al takkaadha jechuudha kan nagadamu, gabaan illee wanta bibbitamu jechuudha. Torban 2 fa'aa, torban 2 gaditti hin nagadamu jechuudha. Gabaallee deemne amma torban 2tti waan tokko uumaa gabaa namni deemu jiru jechuudha. Yeroo dhagaa wanti deemamu hundumtuu taaksiidhaan deemamaa, yeroonis nama hin gahu, baasiidhaan deema waan ta'e aluma takkaadha. Gaafa sanallee eengadda jechuudha biti jedheen ture. Gaafa sanallee isa hin tamachaan isiniin jedha. Kanaafuu amma ani maal gochuun barbaadere? Waan hin baay'ee beela'ee fi galgala kan intini ta'e kan keessaa nyaanni bulle tokko jira, shiroo wayii jechuudha. Isheetti xaragadhe jechuudha. Baay'een beele. Garuu haati mucaa baay'ee beeloftii jedhan bara. Haati mucaa baay'ee beeloftii jedhanii eebbifamaadha. Haati mucaa beeloftii, an dhuguma baay'ee beeloftii, ani iyyuu ndaa'u baay'een beela. Har'adha malee, har'a malee kanan obse, ganama bariidhaan ka'ee nyaadha. Yeroo garaatti baatanis sirees, yeroo garaatti baatanis baay'ee nama beelessa. Ji'a meeqannaa darbu, ji'a 8 yeroo darbu gar malee nama beelessa. Bakka ji'a 8 yeroo darbullee baay'ee tokko nama beelessa jechuudha. Yeroo sana immoo maal gochaan ture? Biraatti akkuma namaa seeraan hin nyaadha. Halkan immoo nan ka'a jechuudha. Sa'aatii 10, halkan keessaa sa'aatii 10, 10, 10:30 amma 11tti ka'ee nyaadha. Halkanillee jechuudha, nyaadheen deebi'ee rafaa. Malee baay'ee ulfaata. Inni akkasiin isiniin jedhaa, mana dhaabuun kun xinnoo ishii namatti toltisi. Iddootti ulfaattu jirti. Shiroodha. Ganamaa waxii shiroo nyaachuun baay'ee ulfaata. Baqaa namatti hin tolu jechuudha. Ganama firfirii yoo ta'e, ruuzii yoo ta'e, paastaa yoo ta'e, mokoronii yoo ta'e, inqulaalii Inqulaal xibsii, killee xibsii isaa yoo ta'e ganama ganama baay'ee namatti tola. Biddeen garuu nyaachuun ulfaataa yaa bakka. Kana mudannoon koo har'aayyuu. Garuu keessummaan immoo dhufa sa'aatii booda. Kanaaf yeroodhaan zayitichi naa dhufe malee sheemiin na irra gahuu fi isiniin jedha. Isiniin jedha mudannoon koo. Ciao.